Alaihi Wasallam fastaazanahu fil jihaad. Gurbaan tokko ergamaa Rabbii dhufee jihaada gartee isaa fi kaa'uudhaan, obboleessa kiyya, tijaaraa dhumtee lubbuu tee amata dheeratti ajjeesu gartee ramadee yoo ta'uudhaan, wanni si fe'isu maali jennaan, maallaqaa miti, qaamuma keetti wal jaattee harkarra baaftu. Hogguu harkarra baaftu, yaa ilma kiyya, dubbana jedhee jihaada ajjeesu dhufee. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي بالله، أمة الإسلام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، فإن تقوى الله وصية الأولين والآخرين. Garoota Rabbii, lubbuu tiyyaan eegalee teessaniin lama irraa Rabbitti nu dhaamu. Ummata Islaam, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa halkanii, halkan guyyaadhaan obboleeyyan kiyya oofee, waa hundaa'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sinqeeffadhaa jechuudhaaf, ganda duniyaa kana keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa nu uumee fi as jidduu, obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, maleekaa nu godhee, maleekaa jecha keenya raqiibii fi atiid, waan nuti guyyatti hojjannu, guyyaa dalagaan namaa ol baatu wajjin, guyyaa dalagaan namaa kuufamtuu fi guyyaa dalagaan namaa samii Rabbi bira ol baatu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa godhee, maleekaan guyyaatii fi maleekaan halkanii wal dabartee nu wajjin hariiroo qabdu, ta waan nuti jennu barreessitu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu godhe. Maaliif jennaan, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ganda duniyaa kana keessaa eenyuutu abbaa gartee haqaatii waan jiru kana uzrii nu dhorkuudhaafi malee wallaalaan. Ummatul Islaam, فعنوان خطبتي، خطبان تiyya ta'arraa tola haa daleynu jetti. Duuba أينما كان، bakkuma taatettuu ta'i, bakkuma taatettuu ta'i, bakkuma feetettuu ta'i, Rabbii si biraa gartee mallee namni mul'atus, namni si biraa mul'achuu baatus, nama keettis kophaa kee keessattis tola dalagi. Yaa ummata Islaam, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa amantiin Islaamaa guddoon tun wani dhufteef obboleeyyan kiyya tola kana lafa qabsiisuudhaaf. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." Awwaliin ergameef haala gaarii kana ummata Islaam guutuu hujaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Yoo rahmanni Rabbii akkasitti yoo barbaadu taate, yoo ammallee tumsa Rabbii barbaade, yoo ammallee irree Rabbii barbaade, akka Rabbiin irree sii ta'u, akka Rabbiin tumsa sii ta'u barbaade, toluma dalagi. Duba alaa mana kee keessatti, hawaasa kee keessatti, jiruu tee keessatti, lubbuu teetirratti tola dalagi. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? "إن رحمة الله قريب من المحسنين." Rahmanni Rabbii dhiyoodha yaabar, rahmanni Rabbii dhiyoodha. من المحسنين، warra tola dalagu kanatti dhiyoodha jedha. Duba رجالا ونساء، كائنا من كان، abbaa fedhe haa ta'u, yoo ati immoo tola dalayte rahmanni Rabbii si dhiyoodha. Duba "إن رحمة الله قريب من المحسنين." Rahmanni Rabbii dhiyoodha yoo ati nama tola dalagu taate. Quraan Rabbiiti, ummata Islaama. Yoo ammoo nama tolan dalayne, mafhuumni aayaata kanaa rahmanni Rabbii sirraa fagoodha jechuudha. Yoo gartee ammoo nama tolan dalayne taate, rahmanni Rabbii sirraa fagoodha. Yoo akka gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala nama gartee rahmanni Rabbiitti dhiyoo ta'uudhaaf wanni si fe'isu maali jennaan, maallaqaa miti, qaamuma keetiin, jawaariya keetiin maal godhuudha? Tola dalaguudha, obboleessa keenya, obboleessa keenya. Rabbii subhaanahu wa ta'ala maal jenna biyyi keenya? "واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين." Obsi yaa Muhammad, Rabbiin galata nama tola dalagee hin balleessu, obsi jee. Osoo isa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam waraansillee isaanii qabee kara ibiddaarraa kara gartee jannataa isaan harkisuu isa dhaga'uu dhabanii hoggaa fiigan, "واصبر،" obsi yaa Muhammad. Fa-inna Allaaha laa yudii'u ajral muhsiniin. Rabbiin galata nama tola dalaguu hin balleeysu ja'a duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hal jazaa'ul ihsaani illal ihsaan. Galanni gartee nama tola dalagee tola san malee ni ta'e jedhe. Duniyattiis, aakhirattiis. Galanni nama tola dalagee bakka feete yoo gala daleyte, namarraa illee yoo galata dhabde. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hal jazaa'ul ihsaani ilal ihsaan galanni nama tola dalagee tola san malee ni ta'e jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ammaas Rabbiin innallaaha ma'al ladhiina taqaw walladhiina hum muhsinuun. Laal bil'awni wan nasri jedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa innallaaha ma'al ladhiina taqaw walladhiina hum muhsinuun. Rabbiin warra isa sodaatu wajjin jira. Maaliin wajji jira? Zaataanii miti. Bil'awni wan nasri tumsaa fi gargaarsaan wajji jira. Nama gartee tola dalagu kana. Innallaaha ma'al laziina ittaqaw wallaziina hum muhsinuun. Warra na sodaatu wajjin jira. Warra tola dalagu wajjin jira jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akka Rabbiin tumsaa si wajji jiraatu yoo feete isa sodaatteetuma ammallee tola daleyde bakka jirtu tola daleyde qaamee kana badiirraa qabdee. Qaama kana badii irraa qabdee, nafsiyyaa badii irraa qabdeetuma tola daleyde obboleessa kiyya. Tola wanni ja'an kun, gaarii wanni ja'an kun ibaadaa. Ibaadaa wanni ja'an kun ismun jaami'u. Jecha gartee waan gartee Rabbiin jaalatu jechaa fi hojii irraa wali qabatuun ibaadaa ja'an obboleessa kiyya obboleettii tiyya duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyi keenya ammas warra gartee tolchuu jaalatu Rabbiin nin jaaladhaa himee jira duuba. Rabbiin nin jaaladhaa himee jira. Wasaari'uu ilaa maghfiratin min Rabbikum jee Rabbiin ofe walkaazimiina alghayza wal'aafiina anin naas wallaahu yuhibbul muhsiniin. Warra gartee hoggaa aadu aara isaanii kana liqimsee namaaf irra kutu. Walkaazimiina alghayza wal'aafiina anin naas ka namaaf irra kutu jee laa. Ka namaaf irra dabru namni kun dogongoraa beekee ka namaaf irra dabru wallaahu yuhibbul muhsiniin Rabbiin nama tola dalagu kana nama tola dalagu kana ni jaalata jee ibsee jira. Jaalala Rabbii yoo barbaadde as jirti magaalaan obboleessa kiyya obboleettii tiyya nafsiyyaa tee qabii gama gartee toltuu dalaguu deemtu qaba. Ammas Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa fii aayatin ukhraa wa anfiquu fii sabiilillaah wa laa tulquu bi aydiikum ila tahaluka wa ahsinuu innallaaha yuhibbul muhsiniin. Harka keessan halaakatti if hin kenninaa yaa Rabbiin harka keessan halaakatti if hin kenninaa if fannisuudhaan ibidda if hin kaa'uudhaan obboleessa kiyya tijaaraa dhugdee lubbuu tee amata dheeratti ajjeesuudhaan lubbuu tee halaakatti hin kenninii walaa tulquu bi'aydiikum ila tahaluka nam meeqaa irra raasa Nam meeqaatu summii dhugu jira. Hiriyaa addunyaa tana akkamittiin tujjaaruu dhabee, akkamittiin akkana ta'ee jee Rabbi wajjin wal lolee, jaartii wajjin wal lolee, nam meeqaan muka jala dhaabbatee muka jala darbu jira obboleessa of irra raasee. Wala hawla. Kanaafuu wa'aasinuu tola dalagaa lubbuu teessan alaanatti hin kenninaa. Inna Allaaha yuhibbul muhsiniin. Rabbiin nama tola dalagu jaalataa jedhu. Yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka Rabbiin si jaalatu feete, wanni ati gootu waan biraatii miti, toluma daleyda duuba. Akka Rabbiin si jaalatu yoo feete, toluma daleyda. Rabbiin gartee waan bareedduu waan ati silaa laaccellon beeytu kana naa kanni siin hin jenne. Makiinaa naa biti siin hin jenne. Lafa kaareen gaya naa biti siin jaaladhaa siin hin jenne. Makiinaa bareedduu kanaa naa biti siin hin jenne. Qaamuma kee kanaan tola dalagii jedhu. Iimaanaa sii ida'amaa jedhu. Yoo gartee kan nama tola dalagu taate. Kana jecha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa wa abdullah wa laa tushrikuu bii shay'a waan ati tola irra dalaydu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ayaa tokko keessatti nuu hime. Wa abdullah wa laa tushrikuu bii shay'a wa bil waalidayni ihsaana wa bidhil qurbaa wal yataamaa wal masaakiin wal jaari dhil qurbaa wal jaari dhil junubi wa saahibi bil jambi wa ibni sabiili wa maa malakat aymaanukum. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jara saddeettan kana irratti tola oolaa jira. Tokkoffaan wa'budullaah wa laa tushrikuu bii shay'a Rabbi gabbarta ka gartee sheeyfiniinii fi warra oofaatii fi kana gartee hoolaa diimaa fi kana olii gadi oofne. Ka kana olii gadi hin oofne dalagaa tee bareeffachuudhaaf si galtee ka gartee hoolaa olii gadi hin oofne Rabbumaa dalagaa bar muumina jechuun nama bishaan dhugee bishaanii dheebuu na baasa hin jenne Rabbii dheebuu na baasa kan jedhu. Muumina jechuun nama qoonqoo nyaatee qoonqoo sanii beela na baasa hin jenne Rabbii beela na baasa kan jedhu. Laal amma si galtee sheekhaa aw shariifii fi kana hunda naanneessuu dhiisee jechuudha. Rabbiin maal jedhe Qur'aana keessatti? Waqadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanaa. Rabbiin Rabbii kana gabbaraa, Rabbi gabbaraa, ana gabbaraa, waa takka natti hin qindeessinaa, wa bil waalidayni ihsaanaa, haadha abbaa keessanitti tola oolaa jedhe. Eega gartee haadha abbaa dubbanne, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa bil waalidayni ihsaanaa Rabbiin fitti aanse aayaa tokko keessatti wa abdullaah wa laa tushrikuu bii shay'aa wa bil waalidayni ihsaanaa wa bidhil qurbaa wal yataamaa ilaa aakhiril aayaa. Haadha abbaa fitti aanse. Itti aansee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee haadha abbaa waa xiqquma xuynee bira kunna duuba. Akkuma gartee ta Rabbi waa xiqquma xuynee bira kunnetti ta haadha abbaa waa xiqquma xuynee bira kunna. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بأكبر الكبائر Isa isinii odeessuu irra guddoo diliidhaa isinii odeessuu Nabiin alayhi salaatu wassalaam. San maali jennaan Rabbi qindeessanii haadha abbaan mataa jabaachuu. Rabbi qindeessanii haadha abbaan mataa jabaachuun obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Kun maali jennaan dilii gurguddoo irraa. Al-Isaanu ilal waalidayn qariinu li'ibaadati lillaah. Haadha abbatti tola ooluun Rabbii subhaanahu wa ta'aala ibaadaa isaa qixxeessee dubbate. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم رضا الله في رضا الوالدين. Jaalalti Rabbi jaalala haadha abbaa keessa jirti obboleessa kiyya. Yaa haadha dheessu. Yaa haasisaa hin jedhamtu. Yaa ka takkaa haadha abbaadhaan jecha bareedaa hin jiin dhageeffadhu. Salaataa ooli bee. Ni qaraataa ni qaraa ooli. Ridallaahi fi ridal waalidayn. Jaalalti Rabbi jaalala haadha abbaa keessa jirti. Alhamdulillah. Maaliif jennaan amantii Islaamaa takkaa irra qaba. Maaliif jennaan li'annahu namni nama irraa dhalate beeku qaba. Haadha isaa ta'ii irraa dhalate. Ta amma isaa weelkaa godhatee irraa dhufe. Ta fuula bareedaa isaa achi dhabde san wallaaluun musiibaa. Shari'aan Islaamaa akka tana beeysu si goote laal. Laal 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 akka tana beeysu si goote. Ridallaahi fi ridal waalidayn. Jaalalti Rabbii jaala haadha abbaa keessa jirti. Yoo jaala haadha abbaa barbaade, jaala Rabbii yoo barbaade, haadha abbaa kee naa gammachiise, naa hokkofalchiise abbaa kee ummaa kiyya jiini. Maaltii sii beekan jiiniini. Maaltii sii beekan jiini ummaa tiyya jiini ummaa tee naa gammachiisi. Hoggaa kana jaalalti Rabbii sirra roobdi wallaahi. Waan dhabdellee ni argatta. Rizqii si jalaa baddellee sii mul'ata. Ummaa tee ta kophee hin qabne kophee bitiif. Ummaa tee ta uffata uffattu hin qabne uffata bitiif. Ummaa tee ta gartee waan irra ciiftu hin qabne bitiif ifii dhabi. Hoggaa san Rabbiin afaanii sii fuudha abbaa kiyya rizqii. Hoggaa san Rabbiin afaanii sii fuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaa san Rabbiin rizqii afaanii sii fuudha yaa obboleessa kiyya. Yaa nama haadha hin beeyne. Yaa nama abbaa isaa hin beeyne. Ka takkaa bira gadi hin taa'in. Ka jaartii isaatii wajjin haadha abbaa xilaata godhate. Dhaga'i ni dhageessaa gurra Rabbii si kannee jira. Guyyaa har'aa kanarraa nama jaartii isaatii wajjin haadha abbaa bobba'u jira. Haadha abbaan hammaataniis, haadha abbaan toloniis, abbaan fedhe haadha abbaa hojjaa kan qaba. Tolus tana himnu malee bakka hin dhuyte bulla abbaa qaba. Wanni jaartii hojii itti bobbaatuuf hin jirtu haadhi itti hammaattus. Itti bobba'uuf haqa qabdu. Itti bobba'uuf illee mirga qabdu obboleessa kiyya kan Islaamaa dhawaa Rabbii si dhufu. Ummaan tee si'acha rakkattee qaaxiraa bultee jirti. Si'acha hadhaa du'aa hamalatu ummuhu wahanan alaa wahani wa fisaaluhu fi aamey. Harma sii gartee harma sii weelkaa aananii godhatteetti. Gudeeda siin baleeyso sagalaa irra ficcaanan godhattee leeylan wa nahaaran siin dhaabbattee hoggaa ati booche akka ati ustuun lafaa kaatee siin dhaabbattee ummaan tee. Yoo jiifamni si qabe si wajjiin qaaxiraa bultee ati irraan tana jecha hamaa isin jetta duuba. Ati irraan tana jecha hamaa isin jetta. Bar hoggaa ati booche akka si ustuu fi akka ati ustuu ol kaatee siin dhaabbatte. Yoo ati gartee rakkatte sadaqa si kadhatti bara haati ta'e abbaa haati. Shuf mee laala keessaafuu dargaggeessi keenya dhawaan guddoon ilmii dheessaa namaa kennamte kan darasaatiis haadha abbaa biraa si kennamte abbaa keenya. Yoo ummaan tee gartee Rabbi sharrafi siin jechuu baate waan ummaan tee siin jette qaalii godhuu dirqama qaba. Shuf waa'ee haadha abbaa akkana jenneeti lamaa takka itti dandee bira kunna duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa funyaa isaa Rabbi lafatti haa argu, funyaa isaa Rabbi lafatti haa argu jee abaaree jira. Nabiin alayhi salaatu wassalaam namni haadha abbaa isa bira dulloomanii isaan biraa haadha abbaa kanarraa jannatan argatis. Haadha abbaan hoggaa dullooman ol qabu fadha, gad qabu fadha. Yaa jira keenya Rabbi nu haa sattaru. Haadha abbaan hoggaa dullooman ol qabu fadha, gad qabu fadha. Isiin qabaattus ijaan si arguuf dharrootti. Ijumaan si arguuf qofaaf dharrootti. Wallaahi summa wallaahi. Ati guddaa areeda baase ta'i. Guddatee ka kufe ta'e sida yoo ta'e haati ta'e jiraannaan Asmaa binti Abi Bakri maal jetteen intala isaa Zubayri gurbaa isaa Zubayri maal jetteen? Asmaan intala amata dhibbaati. Asmaa binti Abi Bakri intaltee Abu Bakri obboleettiin Aishaadha. Intala isaa Abdallah ibn Zubayri Zubayriitiin maal jetteen? Yaa ilma kiyya kootu jettee kan ijaan hin garre. Fitti ayyaamtee ilma isaa kan ilma sii kana harkaan qaqqabattee bari ijaan hin gartuumi. Harkaan qaqqabatte kanatti ilaala. Harkaan qaqqabatte. Lolaafiin deema jee biraa deemuu deema. Yaa ilma kiyya lolaafiin deema. Uffata mudawwara maal uffattee jetteen eegaa harkaan qabattee beekte booda Asmaa binti Abubakri. Shuf isiin nama amata dhibbaati. Ilmi isii Abdallah wantaafin deemu deema jihaadaafin deemu jee biraa ba'u deema. Kottu mee ol deebi jettee. Fitti ol jaamtee harkarra baafte duba. Hogguu harkarra baafte yaa ilma kiyya duba namni jihaadaa deemu mudawwara uffataa jettee duba. Yaa ummaa tiyya si gammachiisuufi malee uffata lolaa barnii qabaa jeen duba. Si gammachiisuufi malee uffata lolaa niin qabaa jeen. Si gammachiisuuf malee uffata isii bira dhufuudhaafi ummaa bira dhufuudhaafi sellaa ummaa bira oggaa dhufan boolii dhaqan. Ummaa fi bira oggaa dhaqan huccuu bareedduu uffatanii dhaqan. Abdallaa ibn Zubayrii mudawwar uffatee dhaqe. Si gammachiisuufin uffadhe malee huccuun lolaa tanaa miti. Yaa ilma kiyya jettee kan ija qabne galgala kana qabbee isii biraa du'u taa'u mucaan sii dhufu. Kan isa malee qabu. Hoggaa kana uffata kofoos lama wal gubbaan uffadhu jettee. Hoggaa kun kaafillee si dhabe akka oowraan tee mul'atu. Marabba jeen biraa gabbee su'uma san du'e. Qissaan saanii ta Asmaa fi gurbaa siidhaa ni gabaabbate. Waa kana taate jecha haadhaa wajjin obboleessa kiyya wallaahi abadan hin milkooftu. Hajjii soddom gootuus falaa takuunu musliman haadha abbaa bokkisaa. Ati muslima guutuu numan taane hajjii 100 gootuus. Qur'aana tara 100 kaffaltuus falaa takuunu musliman muslima guutuu numan taane haadha abbaa bokkisaa. Akkan naa qabadhu duba. Jaa rajulun ila Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam fastaadanahu fil jihaad. Gurbaan tokko ergamaa Rabbii dhufee jihaada gartee isaaf hayyamuudhaaf akka inni jihaada isaa hayyamuudhaaf waggaatti dhufe. Yaa ergamaa Rabbii si wajjin jihaada godhuu fedhaa naa hayyami jeen. Faqaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam haadha abbaan kee ni jiraa jeen duba. Ee ni jira jeen. Deem haadha abbaa kee fafiimaa fajaa'i. Deem haadha abbaa kee biratti isaan kaddamuudhaan deem jihaada godhi jeen. Waan isaan barbaachisan isaanii kennuudhaaf jihaada godhi jeen duuba. Daleeydee ummaa tee nyaachisuu qabda. Daleeydee ummaa tee dhabarraa baasuu qabda. Daleeydee ummaa tee imimmaan irraa ha'uu qabda. Shuf laali obboleessoo milkiin bakka tana jirti. Abadan abadan dubbiin bakka tana ni jabaate duuba. Ammallee Nabiin alayhi salaatu wassalaam gurbaan itti dhufee yaa ergamaa Rabbii ammallee hijiraafin aaddii si goruudhaa dhufe wa taraktu abawaaya yabkiyaani haadha abbaa kiyya ammoo isaanii booyuun biraa deeme hin deemin naan jecha osoo ja'anii dhugaa hime dhufe osoo isaan booyaniitiin biraa deeme haadha abbaa kiyya osoo isaan booyaniitiin biraa deeme ammoo hijiraa si wajji bahuudhaa fi aaddii si godhuudhaa dhufe yaa ergamaa Rabbii jeen dura. Qaalas Musxafaa sallallahu alaihi wasallam deem bira deebi'i deem bira deebi'i jannanni haadha miila gartee haadha abbaa keetii jala jira deem keessaa bu'uu haadha tee kaddami. Nabiin alayhi salaatu wassalaam gurbaa hijiraa ifii wajji bahu dhorkee ummaa isaa bira deebisee ummaa tee kaddami jeen dura. Shuf kanaafuu bakka tana laalaa namni haadha abbaa qabdan hundinuu yoo milkii barbaadan eega tooyidaatii haadha abbaa keessan bira barbaadaa. Baarakallaahu lii wa lakum fil qur'aanil aziim wa nafa'anii wa iyyakum bil aayaati wa dhikril hakiim. Aquulu qawli haadha wa astaghfirullaha lii wa lakum wa lisaa'il muslimiina min kulli dhanbin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim kariim. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله جهاد اتاه يقين من رب العالمين فالصلوات والسلام عليه وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد وبريكي الاسلام امتي يوسف لوتي Ummaa tee yoo si reebde sin reebinii, yoo jecha ammallee hamaalee si gatte, ummaa teeti obboleessa kiyya obboleettii tiyya, yaa shamarran keenya, yaa nama garaa ganaa gartee hiree alaa alaa barbaadu.